Afaan nan keessani anan. Maal maaltu godhe? Maa? Maal maal goone nuyi? Nu si cabsee? Hojii kee si cabse. Hojii akkas godhe lafa si kaa'e. Sichi immoo sichi harki kee inni kun immoo inni kunu inni kunu nafu. Hin hattaa. Seera dhossitaa. Jaarsi hif godhe si abaare. Inni inni si abaare immoo galmeeffameera. Itoo inni sin abaarin amanuu sirra ture. Ati. Attamitti isin ijin jiraadhu ani? Hin xinnaate iyyuu. Hin xinnaate. Hun nan dhageessanu. Nan dhageessoti. Sitti nima nan dhageessu. Gangashitee seeraa jinna reebde deengadda asitti. Sin dhaggeeffadhe irran sii darbe. Kunoo abaarsi jaarsaa mus qaqqabe. Jaarsa saamta. Garaan jaarsaa sitti gadde. Isa isa iyyuudhaan kan harka harka mirgaadhaa godhee lafa si kaa'e. Itti fufa ammoo kan kee qilleensa ta'uu iyyuu dandeessati. Jaarsi qilleensa si godhee gangalatee si abaareeroo. Hankee sitti aana. Keessa na gashinaana. Maalin godhe? Isan na goyyomsai? Isan na goyyomsau. Waaqayyo immoo hojii hojii diinaa fashaleessa. Dhufee si rukutee darbe. Na oolcheena. Akkata nyaadhu hin qabu ammani. Maal ta'a immoo afaan oona keessa maal rakkoo qabaam? Maal ta'a natti asii wanti jechuurra malee amma. Maaliif? Maal itti roorristuu maal asiin godhee? Maal lafaan si kaa? Huuma hojiin kee sirrii miti hin dogoggorte ati harka mirgaatti baasuun kechuu maaliif? Inni waan godhee beeka. Anni inni lafaan si qabu moo maal? Maal ani Maal? eegaan silumayyuu beekam. Dhiisi rakkoo hin qabu. Natti maa Maal natti jechuudha? Dhiirri immoo numa cabdiinaan jedhee naanis mallaalaa jajjabaadha malee akaakayyuun kun natti maal ani eegas silas fira lama gidduudha maal ani eegaa haa ta'u natti roorrisaa haa ta'u jabaadha. Maal ta'a afaan na keessan? Duu. Daldala qekkaa godhe si cabse. Itti sichi immoo maraattee qullaa buuftee fiiguun kee. Maal jaarsa mana ga'u salphiftee silaa immoo. Seera salphiftee silaa immoo dhuguma nagaa taataati. Dhuguma itti fufaa. Dhiisaa nyaadhu amma kanumarraan dhoowudha miti amma. Anoo anoo waan sodaachaa jiru mee gali meeti manatti. Nu biratti duutee maqaa nu balleeyitee reeffa asii gaffeenee deemuun immoo baasii kan biraa nuti taanu. Kana naaf hawwitan. Maal Bakka hin hin hawwe mini. Eh, Waama sirra godhu. Waama sirra maal Gabaabsitaniituma dhiisaa mee gabaabsatoo akkanuma godhaa gabaabsatoo nu gidduudha bahi naan jedha. Of gidduudha na baasuudha miti kaayyoon keessa nu gidduudha bahi naan jedha rakkoon qabu. Dhiisa ani silumayyuu carraan qabu. Dafinoon dhaladhe beeka. Ani immoo jaarsa baariyyuu natti hin fakkaatu. Isa dheengadda jaarsa kee harkaan saame sana isa nyaate. Atis immoo ittaan ta'a. Isa gabboosh. Ittaan ta'a. Eh? Ittaan ta'a. Ati dagalee isaati. Beennaan siin. Waa itti gochaa jirtu argaa noolaan siinis. Sooraan Ati immoo ittaan ta'a. Atis maqaa na balleessaa jirta siinis immoo sin gashe bira. Eh? Sin gaggalcha akkasuma jechuudha kanuma rakkoon qabu Eh. dhiisa. Afaan na kaa'an jedhe. Maaliif hattuu fi namni seera ol keessa jiraachuun gaarii hin ta'u. Sinumayyuu. Nuti callisee nyaata hojii- dhiisin jettanii ree maal? Maaloo amma afaan na keessa maal rakkoo qabu? Harka ittiin seera baradhee immoo hattuu afaan kaa'an. Maa? Maal maaltu malee? Maaddii tokkorraa nyaachuun keenya iyyuu waaqa sodaadheeti. Uumaan sodaadhisayyuu. Eeyyotti si qallaban. Ofitti si qallabaa. Naas borumoo na ajjeesiin si qallabaa siin. Afaan si kaa'a. Na ilaalin ati. Na ilaalin. Seera baranne immoo seerri nu baranne nu ajjeesisuun isaan oolu nuun. Hin hatinaa immoo jennu. Hin sobinaa immoo jennu. Hojiin reebamaa irra kun addana ganga nu ganga isheen reebaa. Amma yoomitti nagaa argannaa nuyi mooraa kana keessatti? Hmm? Amma yoomitti nagaa argannaa? Yeroo Akka niitii galamootaa maanni barii barii nu jeequun sin hojiitti gaafa baanu. Si jeeqee seera sitti immoo si jeequudhani. Maal goota isaan mucaa haa nyaatu hin dhiyeessi maal hojii dhaqanii dhagaa baata. Dhagaa baata mana bira oolto. Ittiin qabattee silaa hojiin hojiin baanaa banniidha. Akkas banniis ta'uun isaa gaarii. Kanuma galateeffadhu Kan hin agartutti sin deebiin. Kan hin ija sitti hin balleessin iyyuu galateeffadhu mi'a. Jabaadha. Muka jigeetti qottoon baay'eedha isa jedhan kunoo akaakayyuun kun natti hime mammaaksa kana isa natti mana guddise kanu kunoo anuma bee rakkoon qabu. Ka gootu na dhiisanii deemanii hojii dhaqanii immoo dhiitti taa'ul. Raafuu loo inni ta'eeti irra nu kaa'inu. Biyyoo nyaattanii biyyoo maanni nanneen ija harka caccabaadha ma biyyoo naaf nyaadha gadi jedhaa ta'u maa Nu immoo dhagaa dhagaa baannee dhufnee si nyaachisaa irraa. Baga achi keessatti hin cabee na nyaachisu isaan. Eh? Ee Nyaachisee? ee Eh. Kana naa karoorsiitasi. Maaloo ati argeemu odoon du'e iyyuu saanduqa keessa na kaaftee Waan fudhattaa amma. Ollaatti si qabna Akkatti immoo. haasa'ama. Ollaatti si qabna waatu latte. Naasama. Bishaan Naasama. Bishaan harka dhiqannee deemna. Haa ta'u waan silas maalan eega. Ollaatti immoo si qabna dhufne sitti iyyanii Dhiisaa rakkoo waatu hin latte. Kai mee kai. Dhuguma iyyuu otoon hin du'in keessaa malachuu naa wayya naan. Anaan nama akkanatti du'aaf jireenya gidduu dhaabatee nama harki irraa cituudha adeemuuni nyaata qoonqoo keessanitti nama haa ta'u. Dhiisaa. Ati dabaa hojjechuun dhiiga kee ta'uun isaan oollee na shakka. Baga! Calli sirraa dhalattu iyyuu bor biyya gubdi beenna. Isa sin asitti ittiin nama daaltan kana nuun meeqaa kennaa oolla. Aannan akkamittiin dhugaa akkamittiin nu jala baatanii deemudha dhaabas kanii akaakayyuun koo kanaan na guddise anaan. Maal ta'a ka'ee rakkina koo kana waa arge. Kanaaf hoogganaa kee jala deemtee bilbilattan. Meeto guutaa jirtaa hoo? Are mucaan tokkos immoo dheengadda kufee cabee ree. Har'a immoo itti hammaate. Halkan guutuu uu echaa bulee maraachaa bulee dandeen deemuu naanuun jennaan manatti dhiibnee kaane kunoo namni illee bira hin jiru. Namni illee bira hin jiru. Maal goona ree ittiin sii maatii afin jedheen. Afinne dhiibnee dhufne qabiin maaloo. Asi dhaabbata kana keessatti miidhame asittoo cabe itoo hojjetu hojii irratti gala. Hojii irratti itoo tapha irratti ta'e illee hin qabduuf. Hojii irratti kan ta'e qabii farra guyyaarraa. Guyyaarraan qabaafi Ee dhugaa. asitti miidhame isa jettee fi waan nurraa eegamu hundumaa gooneerra. Gootaniitu soo. Mana yaalaa geessineerraaf. Dhugaa. Qarshii isa barbaachisu isaaf laanneerra. Eeyyee. Kun immoo hojiidha. Kanaafiyyuu wanta hin guutuuf hin qabu. Maal xabiisa irratti miidhame mucaan? Kun waa'ee xabiisaaf waa'ee hojii haasaa kana gidduu taasifamu utuu hin taane Maal yoo qabdee mooraa asitti ta'u lafa hojii asitti miidhame maal ta'a yoo qabdee maal ta'a? Seeraa yoo deemne mooyi hamma inni fayyutti hamma inni dhaabatee nama ta'u hamma inni akka yeroo jalqabaatti hojjechuu danda'utti amma sanatti bira dhaabattu akka seeraaf yoo ta'e. Soora waan asitti tokko nuti mana yaalaa geessinee mana yaalaadhaatii wanta hin barbaachisan nutti mana hunduma isaa gooneerraaf. Karaa seeraa deemna yoo ittise jechuudha. Kun immoo hojiidha. Ani waan tokko gochuu hin danda'u. Wanti narraa eegamu nama dhufee hojii isaa hojjetu guutuu galmeessuu. Isa mana ciisee waan si ajaa'ibu jechuudha. Harka isaa cabeette utuu mormi isaa cabee waan tokko natti hin fakkaatu. Hin malasaaf. Akkaaf sin jibbaamin durba immoo dhabtanii sammuumti keessanuu sirrii mini hin jedhee maal iyyuu gargaarte maal ta'a maal jibbi kan biraa yeroo miidhamu immoo namni hol bira dhaabata. Hol bira dhaabachuun immoo aadaa. Seera duwwaa otoo hin ta'in. Waan biraa barbaachisa taanaan immoo karaa seeraa sitti adeemnan. Soora waan tokko sitti hima. Ati faana nama waa'ee seeraa beektu Maarree seera. Akkamittiin nama dhufee hojii hojjennee hojii dhufee sobee seeratti guutaaf. Seerri eessatti miidhameedha? Eenyuun miidheedha? Maal gochaa fi hirtoo isin gaafataan boru? Miindaa isaa kaffaluufii qabdu iyyuu. Gaafa nuun Guyyaati guyyaatti. Gaafa nuun maallaqa laanneef hin gaattanii nurkaa fuutaniittu. Dhageessite miti moo ofii keessaniif barbaadan isin? Maal an keenya argachaa irraa nu dhumne? Tu yoon isin hin kaffalchiisu immoo ta'e. Soora waan tokko sitti himu anaan dhimmi kun nan ilaallatu. Anis akka na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Anis akka keessanii miindeeffamee hojjedha. Anis dirqama kodha kanan ba'aa jiru. Kanaafiyyuu waa'ee mucaa sanaa na waan na gaafattu hin qabdu. Dhimma kana injineerii wajjin xumurtu. Kanaafiyyuu na dhaggeeffadhu deemee hojii kee hojjedhu. Anis hojii koo itti fufa. Anaanis hojii irraa na kutteerta waan ta'eef. Qabii fi abbeeliis. Hin qabu. Maaloo qabii? Hin qabu. Siyaa qabu. Inni gubbinaa siyaa qabu. Silas qabamteetta. Rakkoo hin qabu. Qabamteetta. As kaas hin baasni immoo. Soora beenu. Nama hin taatu tokko. Rakkoo hin qabu. Amma injineerii dhiyaatu. Maal akka deemtu? Yoo. Maasi toli gadi naawun kuura. Maali? Suuta jedhiti waa'ee. Maal godhu isinis umurii malee. Naan baate. Biyya lafaa ta'u. Inni cabee mana ciise illee hafuura baafateen. Cubbuu gootu. Cubbuu gootu. Naan jedhe. Gurbaan caccabdee ciifti jettee. Baal inni. Eeggadda kubee maa xinnoo tokko xinnoo tokko. Maatiin hin jedhin cubbuu kooti be. Cubbuu kooti. Eeggadda yeroo darbe bilbila namaa fuudhee wayyaa koo keessa kaa'e. Gaaf tokko midhaan na saama. Kunuutti xinnaata namicha. Maal abuufanti? Maal godhu namoonni dogoggora? Maal godhu garaatti gadditanii akka namni miidhamee ciisu hin godhina. Ilaa dhageessa. Namni galgala ganama daba yaadu umurii isaa humna irratti. Nu maal balleessine nu maal balleessine dhagaa baachaa. Haala kanaan immoo jechuudha dhageessa waan turtu miti. Micaamu. Namichi achi gurbaa gubu. Namitti hin jedhin na wajjin jiraata. Waan umuriidhaan dheeratu miti ana siin jedhe. Kiil jechuun sanaaf. Maal goonte? Akkas hin jedhan nuyyuu warri kana baan nuyyuu hin duune isinuu maal balleessa isin maal Gaala nama dadhabaa asitti na salphisaan baanee gurbaan kun hin jedheen. Waa meeqa natti mooraan baanee. Maal kana iftanii minire? Iftanii si dhiiseera ittiin jettan hamma immoo maal deebi'anii. Abaarsa koo qaqqabee laata hin jedheen. Abaarsa koo qaqqabee laata. Ba abaarsa isin qaqqabnan na gabaatu isin. Abaarsi seera nama qaqqabu. Waan tokko hin jiru. Maal yoo na abaaran amma guddan iddoo guddaatti si arga dhala konaan jedhe abbaan koo. Tu inni natti tufee. Afaan koorra waan barbaadin. Mandaraa illee na eebbisu dhugaa. Ati akkuma koora akka taa'e ta'e malee. Maal ituu eebba ituu eebbatu eebbaan jiraatu ta'e maal maal nagaa baachaaf. Guyyaa tokko maatii kootti balleessee hin beeku. Amma attami fooyyee qabdu ilma waan itti waan raawwattudha. Fooyyee maalii qaba? Yeroo akkasitti muunoo uu dheeyya. Uu dheeyya mayya. Akka gootu mee sila soo dhagaa baachaa qabe qabe. Jedha duddu isin hin jiru. Dhagaa seera kaa'e dhagaa godhu. Isuma qoonqoo keenyatti illee gadi nyaannu keessaa illee jira. Dhagaa maalaan godha gaduu naan bu'u kanarraa akkana ofiidhuma kooti illee. Yaaddee silaa inni harka qabu inni fayyaa qabu iyyuu kanan godhu ani callisanii buna gubanii gubachaa hin jiraadha. Bara koon gubachaa jiraadha. Rakkoon qabu carraadhuma kooti malee. Akaakayyuun koo dur akkanaa maaltu itti yaa'ee nyaata? Aannan unannaa. Dhadhaa baqsaatti nyaanna. Kana keessaa ciruu hin danda'an asitti rakkinni mataa kortee anu yaabdu. Maal goon? Maal gocha maal hojjetaa? Dura maal hojjetaa? Taphachaa jira gangalachaa jira. Eeyoon ammati eeyoon amaa baasuuf gaammati cabdee mana keessa namni utuu dhufee si ilaale si dubbisuutu dhufani eeyoon eeyoon maqaa dha'u. Maal taate ree maqaatu sin badee? Si dhukkuba hin ciiftu. Hin ciiftu. Maaltu na teechi sariyaan abbaa kootu amma barbaadde yoo dhibamte dhiirri hin ciistu naan jedhee naan harka addaan beeruun harka addaan bu'eeruuni isa qoonqootti nyaannu keessaa Amma nama yaadde. Dhiisi kun fayyaa miti dhagaa baachuu jibbeetu. Maal Fayyaa miti barreera si barreera. Dhagaa baachuu jibbita. Nummoo dhagaa baannee si nyaachifnu gaddi konoon hojjetta ta'e. Bor bor hojii ganam hojjenna. Ganam bor ganam. Dhugaa? Dhugaa dhugaa. Maal Maal beekama? naannoo paatiif ta'e mana. Waanuma tokko akkasi sammuun keessa wanta tokko hin hojjenne beekaman. Amma osoo du'ee ta'uu fi nyaattanii faasanitti tola beekan kan rakkoon qabu. Isa mooyi. Yaaduu taree. Nuyi lapheen cabaa miti. Inni son dide. Cabi amma iyyuu. Inni son dide. Amma tunu duukaa dhuftee ta'e qaanumne nuyi. Inni kuffata ciisaa irraa inni waan meeqa dubbannee guyyaa irraa sii galmeessu waan hin ta'in hin jiru. Itti nu duukaa dhufte ta'e immoo hojii hojjechiifachuuf mana biratti hambiftanii hojjette. Baga sini callisaa tooyi natti bubbu'aa namichi inni asii mana nutti kireessu dhufee waan meeqa sammuu kootti bu'ee sammuu koo baachuu dadhabee nanan harka tokkoon akkanatti deemee as keessa kukkuta. Isa mana nutti kireessu maal jedhaa as keessaa dheedduu akka horiitti dheeddu nuun jedhanu baala dheedduu. Kireeffannee kan keenyaaf. Yoo kireeffattee asii akka sammuu akkamiitu kana isinii dandeessinii baata Baay'ee aanaa. garuu maqaa sirrii nu Baga jedhe maal? Baga horii jedhe. Anis akkana dadhabee nanan as keessa harka tokkoon gadi jedhee osoo dhiinni mataatti gadi na yaa'uun kanaan. Baga hojjette isa baga hojjette nu affeelteetta marra keesseetta hojjetteetta nyaata. Harka kanaan ani hojjedhee si nyaachisa. Biyyoo naan nyaattanii nyaattanii kana dheedhisaa nyaattanii qoonqoon keessa nama ragamu jedheen. Harka akkamii gadi isinii bu'aa isa kana iyyuu. Waan biraa si namni. Abaarsa bobantii immoo ganaa qilleensa godhe si balleessa. Saasaan moole bobantii jin. Hindu ayyuudha jedhe araara kana dhumee araara kana dhume dhugaa akka jedhe dhosseen irra kaa'ee uummata duratti irraa kaa'uudha. Kun immoo maali? Kun immoo maali? Kun ergaa du'aati. Namtiin kun amma na biraa namni na duubaan deebine miti harkumti koo kun anaaf fayyu kwa. Maal maal Wal sirreessina argeedha dhiisati. Ilaama namichichi waan Jaarsi maal godhe? Dhiisaa dubbifadhaallee. Maal? Dubbifadhaa. Sammuu maal qabdu sii miti. Itti kenne gaa. Kunoo dhufee asitti sammuu kootti bubbu'ee deema. Silaa waan sammuun isaa waan hamaa malee. Saamsameera. Maal manni kiraayoon ga'e keenya? Manni kiraayii ga'eeraatte isa kana miti amma edheem isa dhufutti edheem ofii keessanii yaaddanii manni kiraa koo hin fiddan taanaan ofuma keessanii amanamummaadhaan akka inni jedhetti isinitti maaraan amanamummaadhaan gadi naa baatooyi karaa alaa itti naa maxxansaa amanamummaadhaan osoo waliin dhiibinii wanta isinirra ga'u immoo beektu. Sam ija namaa duraa. Maal kana tu manni kiraa hin kennin inni dhufe nutti kennu kana. Dhaqaatti maa isa. Sittaa cufamu jedhiin. Sittaa inni sitti cufame immoo sirraan banamine. Jedhiin himaa inni. Akka kanaa si haa ciru. Seerri maal isa kana? Naa gaafatu. Seerri. Naa gaafatu dhufe. Seerri waa inni jedhu ittiin hima. Ittiin hima dhufee nu haa gaafatu. Kun immoo shira kee. Ayi fayyaa. Ayi fayyaa. Soo fayyaan jiraate hundi namaa akkanatti natti roorrisu. An akka fayyaa maal tura fayyaa warqee. Hundi keessan asitti dhuftanii silas nama kufetti baay'eedha beekamaadha kun haa ta'u homaa miti. Gooftaa daftee na fayyistuu ree. Hunda isheen tartiiba qabsiifadha.